himamata dinagdee akkami hordofaa jirti Itoophiyaan? Qaala'insa jireenyaa kan wanta itti fidaa keessaa tokko guddina biyyatti. Dhiyeessiin mallaqaa Itoophiyaan amma dhiyeessaa jirtu kuni oomisha biyyattiitiin kan wal bitudha. The magic of economy is it is interdependence. 2023 irraa as dabalaa akka jirtu kan agarsiisu maalidha? Gatii waliigalaa giddu galeessa ta'e jiraachuun ni barbaachisaa jechuudha. Dhuguma akkas guddataa jirti? Akkasitti qaala'insi jireenyaa faayidaa illee dhiibbaa illee qabaachuu danda'a.